Aayyoo too hin dhiisuu nan dhiisu yoomuu si yaadu, yaanni kee na wareerse hirkoo too, jiruu addaan nu facaase haala jireennattuu homa keetii yaada yoo dhiitee bariitu. Aayyoo garaa laaftu hundaa tola ooltu tolli kee naaf gahaa bakkuma jirtutti, ani si dagadhus ati nan dagattu jettee na yaaddaa akka nyaattee dhugdun. Du'aayii naaf goota yoo buna dhaabbattu, arjaan akka haadhaa yoomuu hin argamtu, namni haadha qabu mee maal dhaba qaba, tan ofii beeloftee ilma isii soortu, tan ofii dheebbattee ilma isii dheebuu baastu, waan ati naaf taate dubbadhee hin fixu, Rabbi haa kafalu galata kee guutuu. Waan ati naaf taate haasa'ee hin fixu, Rabbiin haa kafalu jazaa kee guutuu. Ah irkoo too deessee too, waan kee yoo yaadadhu imimmaan na hudhaa dandaheen dubbadhu, fuula na haxooftee waan daalachadhu, ijarraa na beektaa waan ani rakkadhu, mul'ii naaf qabatta yoo an baasii gaafadhu, sabbata naa hiikkatta akka waa bitadhu, waa'ee galata kee an homaa dubbadhee siif galchuu hin dandahu, Rabbirraa argadhu. Waa'ee laffaatii keetii an homaa dubbadhee siif galchuu hin dandahu, Rabbirraa argadhu haadha koo deessee koo harmee koo. Bahuun naman dhibuu galuun nama dhiba irkoo too. Ah yeroo an garaa jirurraa eegaltee na wajjiin dhibbattee rakkattee cinqamtee suuraa ijoollummaa kee naaf jecha fixatte, osoo naaf yaaddoftu bifa biraa baafte, eega na guddistes yoom na jalaa hafte, anaa mataa arrii mucaa kiyya jettee mataa na qaqqabde ofitti na qabde, Rabbirraa argadhu miidhaa naan miidhamte hundaa haadha koo deessee koo. Rabbirraa argadhu laffaatii naaf laffaate hundaa haadha koo. Haati ilma ofii waa lamaaf abdatti. Inni isa tokkoo jiruu na fayyada jetteetiin abdatti. Ka lammaffaa immoo du'u na awwaalata jechaan isa abdatti. Anas tahee atis ilmi bara kanaa tokkoo hin yaadatu. Miidhaa harmee teennaa keessattuu jiruun biyya ormaa nu facaase. Bu'aa bahii keenna hundaa irraanfannee akka ofii dhalannee maaliif of taasifne? Bu'aa bahii keenna hundaa dagannee akka ofii dhalannee maaliif of taasifne? Anis dubbii kana waa malee hin yaadanne, nama hedduu arge ka dhaaba hin qabne, ka dhalaa arrabsu jecha safuu hin qabne. Yoo shamara takkaan walitti mufannu maaliif arrabsina irraa jala baane? Bu'aa harmee teennaa san maa irraanfanne? Dubartiin sanumaa tan irraa dhalanne. Kana beeknee hunduu osoo wal gorsanne, warri shamarranis osoo of kabajne, dhiira mufachiisnee wanta malee jennee akka maqaa keenyaan aayyoon hin tuqamne. Dhiira mufachiisnee wanta malee jennee akka maqaa keenyaan harmeen hin tuqamne. Hundi keenyaa tokko walirraa dhalanne, garaa tokko bahuu baannus nut foon tokko ka fageenya hin qabne. Wajjiin haa jiraannu hunduu wal kabanyee, safuu aadaa keenya akka hin daganne wajjiin haa jiraannu.